إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى رب العزة والجلال waan je'u: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Waan je'u ربي سبحانه وتعالى: قل ji'iin yaa ergamaa kiyya، إن الخاسرين warri khasaare، أي إن الخاسرين، قل ji'iin yaa ergamaa kiyya، إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم. Yaa boo, namni khasaare, namni hongawe duniyaa tanarratti warra gartee gaafa qiyaamaa lubbuu isaatii fi warra isaallee dhabe. Ikhwaanii, duuba khasaaraa jechuun taphaa miti. Khasaaraan ifa baate ta gartee namarra dhuftu. Namni kun beeytaa wayta gartee dalagatu duniyaa tanarratti yoo khasaaraan katti dhuftu taate, ammaa dalagatee fida, ammaa dalagateeti gartee irraa deebi'ee fida. ولكن immoo khasaaraa يوم القيامة namarratti dhuftu ta Rabbiin سبحانه وتعالى jee waan jee رب العزة والجلال: قل إن الخاسرين، قل ji'iin yaa ergamaa kiyya، إن الخاسرين warri khasaare، الذين isaanawwan خسروا warra khasaare، أنفسهم lubbuu isaanii dhabe، وأهليهم faamilii isaallee dhabe، يوم القيامة gaafa qiyaamaa lubbuu isaallee dhabe, ilmaan isaatiif ijaartiillee dhabe. لأنه يدخل النار ibidda seena. Wayta jaartii yookaa jannata seentu, ammaa ilmaan jannata seenan, inni ibidda seena. Ilmaanis dhabe, lubbuu isaa dhabe, jaartii dhabe. إذن هذا أكبر خسارة, kasaaraa irra hamtuu gartee kasaaraati, akkuma Rabbi سبحانه وتعالى jee. إذن yaa ikhwaanii, duuba namni kun laaluu qaba. Kasaaraa gartee economic crisisiin gartee odoo isarran dhufne يوم القيامة jechuu, يوم القيامة gaafa qiyaamaa gartee rakkoon dilli kun, kasaaraan dilli kun odoo irran dhufne eeggachuu qaba. Duuba namni maaliin? Ibaadaa godhuudhaan, Rabbi سبحانه وتعالى waan jeen dalaguudhaan gartee eeggachuu qaba. وهذا هو الخسارة, khasaaraa baddu, khasaaraa hamtuuta Rabbi سبحانه وتعالى jee. Ammallee Quraana keessatti bikka biraa maal jee Rabbi سبحانه وتعالى؟ قل ji'iin yaa ergamaa kiyya، إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا هو الخسران المبين. ألا dammaqaa، هو الخسران المبين. Khasaaraan ifa baate tana. Namni gartee lubbuu isaa dhabe, ilmaan isaa dhabe, warra isaa dhabe يوم القيامة أكبر خسارة, khasaaraa hamtuu, khasaaraa badduudha jechuu. إذن yaa ikhwaanii, khasaaraan tun khasaaraa gartee nama halaaktu, ta akkaan nama balleeysitu, ta Rabbiin سبحانه وتعالى jee: لهم من فوقهم ظلل من النار. Isaan gubbaa gaaddisa gartee ibiddaa jira, isaan jala gartee ibidda. أكبر خسارة, khasaaraa irra hamtu. إذن namni kun duuba gartee waan dalagatu irratti, kheyrii godhu irratti gartee akkan kasaarree namni kun gartee beekuu qaba. Yaa ikhwaanii, khasaaraa hamtu waan jedhu duuba Rabbiin سبحانه وتعالى: قال إنكم ماكثون. Wayta gartee maalik, wayta warri ibiddaa ibidda namni gartee khasaaru. Khasaaraa namni gartee wayta jahannam seenu ikhwaani, ibidda keessa duudin jirtu. Duniyaa tanarra yoo rakkattee akka malee taate, khasaaraa yoo sirra dhufte, duunaan ati rakkoo tanarraa baate, cinqii tanarraa baate, duutee khalaas qabrii seente. Idan yawmal aakhiraa immoo wayta ibidda seentu duuti hin jiru. Duuti hin jirtu ibidda keessatti. Duuti ibidda keessatti hin jirtu wayta gartee ummanni kaafiraa Maalik hin ja'aniin. Maal ja'aniin gartee ibidda keessatti? Wayta gartee Maalikiin yaa Maalik ja'aniin. Yaa Maalik, mee yaaboo akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa murtii nurratti kannu. Yaaboo mee gartee Rabbii kee nuu kadhadhu ja'aniin. Rabbiin nuu gaafadhu akka gartee murtii du'aa nu kannu ibidda kana keessatti. Ee cinqanne rakkanne yaa Maalik, hakadha yaquuluun yaa ikhwaanii. Waan jawanaadaw yaa Maalik liyaqdi alaynaa rabbuka jedhanii laal. Mee Rabbiin murtii nurratti haa godhu. Yaaboo nurratti haa dabarsuu, du'a nurratti haa dabarsuu, dhumne. Jiruu gartee gaarii jiraachuutti hin jirru, gubannee dhumne yaa Maalik. Mee duuneetuma gartee hafuura haa fudhannu. Yaaboo mee murtii takka mee Rabbiin nuu gaafadhu jedhaniin. Akkas jedhaniin. Wanaadaw yaa Maalik jedhaniin. Wanaadaw ni lallaban yaa Maalik. Yaa Maali jedhan. Yaa Maalik jedhaniin. Liyaqdi alaynaa rabbuka jedhaniin laal. Liyaqdi alaynaa rabbuka, Rabbiin kee mee murtii nurratti haa godhu. Mee murtii du'aa Rabbiin gartee nurratti haa godhu yaa Maalik, mee nu gaafadhu Rabbi. Maal jedhan duuba, maal jee deebisaaf zamana dheeraa booda? Qaala innakum maakithuun. Eeysan yaatan isinii kun taa'oodhaani teeysanii, maakithuuna fi naari jahannam, laqad ji'naakum bilhaqqi, haqaan isinitti dhufnee, duniyaa tanarratti anbiyaa isinitti erganii anbiyaa arrabsitanii ariitan, itti amanuu diddan, anbiyaa garii ni ajjeeftan, kamaa fa'ala banii Israa'iil, warri banii Israa'el godhan, gariin anbiyaa ni ajjeesan, garii ni ari'an, garii akka malee godhan yaa ikhwaanii, anbiyaa Rabbii jechuu. Waan jeen duba Maalik, qaala innakum maakisuun laqad ji'naakum bilhaqqi walaakin aktharakum lilhaqqi kaarihuun, kaarihiina jeen. Gartee irra guddaan keessan haqa ni jibbitan. Duniyaa irratti gartee isin gorsan, isinitti himan, haqa waan jiru isin himan, ibiddaa jiraa isinitti himan, walaakin immoo isin haqa kanan feetan. Haqa gartee hin barbaaddan. Duniyaa irratti akkasii halaakamtanii, bal kunoo ammaan tana gartee ibiddaan gartee tatta'a. Idan duuba duniyaa yoo feetes, mootummaanis mootummaan ati harkaa qabdu, yoo iimaana hin qabaanne, yoo gartee aqiidaan tee tooyinni kee nagayan ta'in, laa faayidata fi. Fir'aawna fudhadhu. Fir'aawni ana rabbukumul a'laa je'ee mootummaan isaa homaan gooneef. Ana rabbukumul a'laa jee. Warra banii Israa'elii waan jeen, wahaadii al-anhaaru tajrii min taati. Aboo laga kanallaa gartanii jeen. Layni kun cufti keenyuuti kiyya. Hakada Fir'aawni. Idan duuba mootummaan imaana yoon qabaanne, yoo ati gartee aqiidaan tee nagayan ta'in, mootummaan humaa siin gootu. Mulkiin ati gartee mootummaan ati harkaa qabdu waan takka wanni isiin sii gootu hin jirtu jechuudha. Idan yaa ikhwaani, akbaru khasaaraa Qaaruun fudhadhu, nama gartee qabeenya akkaan qabu Qaaruun. Biliyeenara jechuudha. Ka gartee khaznaa isaa qulfii nam meeqa gartee banuu hin dandeenye. Ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate Qaaruuniin. Idan yaa ikhwaani, waan jee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayta gartee Fir'aunni akkas jedhu, alaysa lii mulku Misra jeen. Ani mootummaan Masrii tun gartee akka jirutti tiyya mootiyyaa miti. Warra banii Israa'eliin akkas jeen, walaakin immoo Fir'aunni itti halaakamee, itti badee, bishaanitti halaakamee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala litakuuna liman khalfaka aayaa jeen Rabbal izzati wal jalaal. Idan yaa ikhwaanii, Qaaruun yoo fudhatte, namni akka isaa gartee biliyeenaraa hin jiru, tujjaara, walaakin immoo duniyaa tana laysa indahu iimaan walaysa indahu aqiidatun sahiihaa, aqiidaa sahiihaa hin qabu, iimaana hin qabu, itti halaakame, isa balleessite. Akbaru khasaaratin, khasaaraa hamtuu keessa galee. Wayta gartee Qaaruun, aboo yaa Qaaruun jaaniin, qabeenya Rabbiin sii kanne kana kheyritti dalagadhu jennaani, innamaa utiitu alaa ilmin indii je. Aboo ani dalagadheetiin beekomsaan fide, Rabbii isinii kanneen isin odeessitan maal? Kam hedduu namni gartee ka akkana jedhu gartee biyya alaa tana keessatti boo nuti dalagannee finne ka jedhu, ka yoo gartee aboo qabeenya Rabbiin sii kanne kana kheyriitti dalagadhu, ee yataamaatti gargaari, miskiinatti gargaari yoo jaaniin, rahima kee gargaari yoo jaaniin, innamaa utiitu alaa cilmin cindii, dalagadhee beekumsaaniin fidee Rabbii gartee isinii kanneen isin odeessitan sii kanneen isin odeessitan tun maal? Hakadaa yaquul, hakadaa yaquul. Yaa Abdallah, yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, waan kana Rabbii sii kanne, fayyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii kanne, qabeenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii kanne kana ittiin garteen badin, ittiin hin alaakamin. Qabeenyi Qaaruuniif humaan goone waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: fakasafnaa bihi wa bidaarihi al-arda. Qaaruun waytani dadhabamee halaakame, halaake Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dhaadatee dalaganneef finne, Rabbi isinii kanneen isin odeessitan maal je'ee gartee Qaaruun waytanni kas je'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fakasafnaa bihi al-arda, fakasafnaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, wa bidaarihi al-arda jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Lafa isaan kutee, mana isaaniitis lafa, mana isaatiinis lafa kuteeni, fooqii isaa guddoo tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii waahitti godhee bal'isii kutiin dachii qabeenya isaatis fooqii isaatis waan qabu cufaa hojii gartee ilaamma gartee dachii tana gad deemu jira. Duuba Qaaruuniif humaan goone. Idan nama gartee biliyeenara jedhamu duniyaa kanarratti yoo imaana hin qabaanne, laa faayidata fi akbaru khasaaratin, khasaaraa keessa gala, khasaaraa gartee economy crisis keessa seenaa jecha. Akkuma gartee filoosofiin warri gartee ikonomii waan jaan, fedhinnaan ilma namaan guutamtuu jaan. Shuuf, filoosofii gartee ikonomiiti beekadhu. Filoosofiin gartee ikonomii waan jaan, fedhinnaan ilma namaan guutamtu. Naam, dhugaa, naam, dhugaa, fedhinnaan ilma namaan guutamtu jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi, illa turaab, biyyee malee wanni guutaan jiru. ولا يملأ جوف ابن آدم إلا تراب. ولكن فلسفين قرتي إيكونومي لا وان كان ني أركن. دوبا دبي دنا أركني دي دبين تنقلتيف فلسفين قرتي وري إيكونومي لا وان جان fedhinnaan ilma namaan guutamtu. Naam, dhugaa, fedhinnaan ilma namaan guutamtu. Akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi jee, ergamaan Rabbi waan jee: ولا يملأ جوف ابن آدم إلا تراب jee. Garaa ilma namaa kana wanni guutaa hin jiru biyyee malee. Biyyeen san maali? Duunaan khalaas dhumatte dubbiin malee. Duuba ilmi namaa kun yoo gartee Rabbiin laga tokko kanneef, laga lamadaa barbaada, lama yoo kanneef, sadi barbaada. Haakada ولا يملأ جوف ابن آدم إلا تراب, biyyee malee wanni guutaa hin jiru. Idan yaa ikhwaani, ilmi namaa kun duuba laabudda gartee akbaru khasaaraa, khasaaraa ganda lamaatti akkan kasaarre. Yaa dhiiroo, ee ganda lamaan, ganda lamatti akkan kasaarre, khasaaraa duniyaatis, khasaaraa akhiraatis. Subhaanallah, duniyattis kasaaree, akhiratti illee kasaaruu. Idan duuba gartee kasaaraan ganda lamaa hamtuudha. Yoo duniyaa tanarra kasaarte, akhiratti hin kasaarin. Billaa aleeka, ibaadaa tee godhi, salaata kee salaati, soomana as dhiyaate, soomanaa dhufe. Tanaafuu gartee sirrooyne, tawbaa gama Rabbii deebine, akka kasaaraa ganda lamatti hin kasaarre. Sigalee akka gartee hoomishannu, gartee hoomisha baatiin oomishaa ta ajaa'ibaa dhufte, baatii tana gartee akkatti fayyadamnu. Duuba idan duuba gartee Fir'aawni, Qaaruun wayta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakasafnaa bihi al-arda, fakasafnaa bihi wa bidaarihi al-arda jee, isaas isaan murree dachii kunneeni, qabeenya isaatiin illee dachii kunnee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan duuba waan jaan fakama famaa kaana lahu min fi'atin, murna tokko, guruuppii takkan qabu jeefta isaa gargaartu. Akkanaa bara warri gartee biliyeenaroonni arraan tana yoo waraana kopha godhatan, xayyaaraas waan cufa gartee gibbii isaanii biyya isaaniitiin yoo eeggatan, yoo isaan dachii kutuu fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, waraanni isaatii fi saatalaayitiin isaatii fi wanni takka humaan gootuuf, wanni takka humaan gootuuf. Hanga fedhe gartee haa ifiin marsu biliyeenara ammoo inni sigalee taankiinis maaliinis waan fedhen ifiin haa marsu, ifiin marsuus humaa takka isaan gootu jechuudha, gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dachii kutuunii fedhe. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jee famaa kaana jee wayta gartee famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah. Rabbi asitti gartee murni isaa tumsu hin jiru keessa dhaqqabee akka inni gartee dachiin isaan gadi hin kunne godhu hin jiru, hin jiru jechuudha. Idan namni isaa tumsu hin jiru. Idan duuba yaa ikhwaani, akbaru khasaara, khasaaraan hamtuun tun, khasaaraan irra badduun khasaaraadha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate waan jee Rabbal izzati wal jalaal: وقد قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم. جي ربي سبحانه وتعالى ملا الآية خن آية تن آية أجايبات وان جو رب العزة والجلال: قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. قد خسر دغان كسارا الذين إسانوان كذبوا ورخ بلقاء الله، كنمتي ربي يوم القيامة. Gaafa qiyaamaa du'anii kaafamuun hin jirtu warri jee, fuula Rabbii dura hin dhaabban. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى كزي ربي سبحانه وتعالى. وأما من خاف مقام ربه، fuula Rabbii kiyyaa duraan dhaabbadha, du'eetiin hin kaafameetiin hisaaba fuula Rabbii kiyyaa dura dhaabbachuuf ta'a namni jee, ونهى dhorke النفس nasbee isaa tana dhorke عن الهوى fedhinnaa lubbuurraa dhorke، فإن الجنة هي المأوى جي ربي سبحانه وتعالى. الجنة هي المأوى. شرط من شروط دخول الجنة مخالفة الهوى. Hawaa lubbuu keetii, fedhinnaa lubbuu teetii yoo khilaafte jannata seenta. Yoo fedhinnaa lubbuu teetii jala deemte hoo? قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. قد خسر جي ربي سبحانه وتعالى dhugaan kasaaran الذين كذبوا warri kijibsiise بلقاء الله، بلقاء الله qunnamtii Rabbii يوم القيامة. Eega duunee ni kaafamnaa namni dide, kijibsiise jechuu hin jiru, khuraafaata. Eega du'anii kaafamuun hin jiru. Jannata jechuun duniyumarra kalaas bashannantee sanii achi wanni ati barbaaddu hin jiru warri ja'u kasaaraa ajaa'ibaati. حتى إذا جاءتهم الساعة jee Rabbiin سبحانه وتعالى بغتة qiyaamaa waytatti dhufte, qiyaamaa wayta ati duute sirrattaati. Qiyaamaa fagootti hin eegin, yaa Abdallah, yaa gabrittii Rabbi, yaa gabricha Rabbi, qiyaamaa fagootti hin eegin. Qiyaamaa wayta ati duute sirrattaate waan jee Rabbiin: حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة qiyaamaa wayta dagud isaan irrattaate قالوا waan jaan: يا حسرتنا wayyaa sheenaa teenya, wayyaa sheenaa teenya, wayyaa badii teenya jaan duuba. على ما فرطنا way gartee waan badii fagoon dhaginati. Nama tokko ka gartee biyya Afrikaa odoo jiru biyya tana keessa amata 10, amata 8, amata 5 biyya biraa dhaqee dila amataa kana gartee ibaadaan godhu hin salaatu, ilmiin baratu adak wayta ka'ee asii biyya alaa dhaqe, ah aboo, silaa gaafa iddaan rafu ganama ka'ee silaa afaan Ingiliziillee baradhe, ganama ka'ee silaa gartee diin Rabbii baradhe, aboo silaa wayin akkana amatuu gartee sheeka waan akkanaa maaltu haraam kun akkam gaafachaa oolu. شوف laal, بالله عليك, ilmii barattee diin barattee hin jirtu, halaaka gartee nuti keessa jirru. Idan duuba sheenaa quba if nyaata, sheenaa quba if nyaata. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Way silaan gartee karaa rasuulaa deeme صلوات ربي وسلامه عليه, way silaan abaluu gartee saahiba godhachuu baadhe. Way way way, faayidaa qabdi? Faayidaan qabu, faayidaan qabdu. Si gartee biyya alaa odoo jirtu, Ameerikaa fi Awurooppaa fi Kanaadaa fi Awustiraaliyaa odoo jirtu, way silaan gaafaan Afrikaa jiru baradhe, way silaa, way silaa, faayidaa qabdi? Tanaaf faayidaan qabdu. Idan duuba dirree qiyaamaa irratti wayitaati dhaabbattee قالوا يا حسرتنا jaan, wayyaa sheenaa teenya على ما فرطنا فيها. تفريط في الدنيا, badii gartee daangaa tarkaanfatanii kheyrii dalagachuu dhiisanii, salaata dhiisanii, waa cufa dhiisanii. وهم يحملون أوزارهم jee Rabbi سبحانه وتعالى dilii isaanii duudarra fe'atanii deeman على ظهورهم duudarratti. ألا ساء ما يزرون. Aboo, waa hammaattee wanni isaan diliin isaan baatanii deeman. Hattuu tokko wayita gartee inni waa hate, yoo inni TV hate, yoo inni waan takka hate, duudarra feetee joollee jala gallakiftee haattuu jaa gartee yoo kaar jala deeman taate, namtichi isa wulii biyya sanii deebi'aa kasaare akbaru xiqqeenya guddaadha jechuudha. Xiqqeenya guddaa. إذن يوم القيامة على رؤوس الخلائق gaafa qiyaamaa ummata dila kana duratti ati dilii dila tana baattee wayta dhufte وهم يحملون على ظهورهم laaladhu duudarratti gartee dilii isaanii tana fe'atanii wayta deeman khasaaraa guddoo duuba. يا إخواني أكبر خسارة. إذن duuba أنت مع من, eenyu waliin? Eenyu waliini mee? Idan duuba duniyaa tanarra manhajni lama, manhajni sadi hin jiru. Karaan sadi hin jiru. Karaan tokko karaa Rabbiiti. Karaan tokko karaa sheyxaanaati. Anta karaa kamirra jirta? Karaa kamirra jirra mee naafi ati? Naafi atii kun karaa kamirra jirra billaa aleek? Karaan naafi ati irra jirru kun kami? Yoo gartee ibaadaa tana gartee salaata jama'aa kana gartee jammaa yoo salaatin dalagaa teetirra wayta jirtu, Daqiiqa 10 gartee hayyama fudhattee yoo ibaadaan goone, wanni harkaa qabnu takkittii salaata kana. Salaata kana. Ka gartee yawma alqiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala awwalu maa yuhaasabu alcabdu yawma alqiyaamaa as-salaat awwal. Dura wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala odiit godhu. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si gaafatu salaata. Walaakin immoo awwalu anta maa tarakta, wanni ati dura dhiiftee islaamummaa keessaa salaata. Wanni ati dura dhiifte laaladhu. Maaliif jennaani dalaga jetta. Dalagaadha boo hin dhaqqabnu, gizuma gallee bikka takka salaanna. Haakadaa yaquul. Ammaa hoo sodaadhaan deemee sagaraa keessatti gartee achitti finiin fincaana jee maanaajaraan deemee salaata. Deemee salaata. Ati maanaajara kana wayita dura seentu gartee yoo himtee hoo 10 minute, daqiiqa 10 salaata gartee akkanaa yookaan salaata asrii sirratti ta'a yookaan salaata zuuriiti bika dalagaatti. Subii yookaan salaattee faa dhaquun mala. Idan duuba himuu qabda billaa aleeka. Takkittiin ati qabdu sani salaanni illeen gartee qabeenya keeti. Qabeenya keeti, akkaawuntii teeti, akkaawuntii teeta baankii akka gartee akkasi jabeessitu. Namachirraa waa fuudhe u'uu jetta. Si galee? Yooma jaartiin tee akkaawuntii tee keessaa waan takka fuute u'uu jetta. Salaata kee wayita sirraa tuqan u'uu maan jenna. Wayita salaatan salaatiin siin jaan u'uu jettee yoo isaan hin salaatin jaan baatee bikka biraan maan barbaaddan. Li'annahu faayidaa isaan beeytu jechuudha. Faayidaa salaataan beeytu. Walaw osoo faayidaa salaata keetii beeytee. Billaa alayka yaa Abdallah. Faayidaa salaanni kee yawmal qiyaamaa siif qabu osoo beeyte. Wallaahi silaa duniyaa duran dabarsitu salaata kee dura. Duniyaa duran dabarsitu. Idan salaata silaa dura dabarsita. Ibaadaa tee salaata tokkichaa kana gartee ka harkaa qabnu. Kheyriin nuti harkaa qabnu takka hin jirtu illa salaat. Salaata tokkichaa kana. Tokkichaa kanaa duuba akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jee salaatatti hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal nuun jee? Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan. Idan haa'ulaa yukadhibuuna liqaa Allah, warra qunnamtii Rabbii gartee kijibsiisu. Qad khasira alladhiina kadhabuu biliqaa Allahi san taate duuba. Warri gartee kijibsiise. Qunnamtii Rabbii subhaanahu wa ta'ala yawma alqiyaamaa Rabbii fuula Rabbii dura nin dhaabbadhaa kijibsiise. Warri salaata didee ibaadaa dhiisee jechuun dalagaa isaa dalagatu. Ka waan dalagaan tun isa baaftu. Laa yaa akhii fillaah. Dalagaan duniyuma irratti nyaattee, dhuydee, quuftee, uffatte. Maali, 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 horii kiyya, horii kiyya jaa duuba booda. Horiin kee ka nyaatte, ka dhuyde, si galee, ka uffatte. Ka achi boodaa hoo nama ati hin feenee si dhaala. Nama ati hin barbaanne si dhaala horii mee wali qabe ati wali qabe akkaawuntii waluma qabe ati waluma gartee walitti wayyeessi wayyeessi nyaachuu kee Rabbi haa beeku. Doolaara 20,000 qabaattu $100 irraa fuutee faxaraa fi laaqana yoo irraa nyaatte kaan nama nyaatu Allahu alam, Rabbii beeka, Rabbii beeka. Rubbama akka gabbaatetti gartee makiinaan si dhooytee duuta. Akka raftee duuta. Akhi fillah, billah alayka, daleysi sammuu tee, daleysi sammuu tee, daleysi, ifitti hin taphatin, ifitti hin taphatin. Innahu akbaru khasaaraa, khasaaraa gartee economic crisis keessa seenin, khasaaraa namtuun, khasaaraa ati gartee salaata dhiiftee ibaadaa dhiiftee maallaqa wali qabdu akbaru khasaaratin fi duniyaa. Eeydan aakiratti khasaaraa guddoo si eeggata. Wayta Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hisaabaa gabricha kiyya kana wayta jee salaata waan takka lafaan qabu yoo jaan duwwaa magaalaa ati kiisha duwwaa ni dheeyxaa magaalaa namni kiisha duwwaa magaalaa dhaqu hin jiru. Kiisha duwwaa ka waa takka hin qabne magaalaa namni dhaqu hin jiru abadan. Abadan kiisha duwwaa namni magaalaa dhaqu hin jiru. Idan duuba kiisha duwwaa maa magaalaa dheeyxa? Maa dhaquu feeta? Kiisha duwwaa qullaa gartee duwwaa waan takka kan qabne akhiraa dhaquu maa feeta? Booda quba if nyaachuun maal faayidaa qabdi? Idan fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'u mu'minuun nuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fadhakkir, yaadachiisi yaa ergamaa kiyya, yaadachiisuun tun mu'mina ni fayyaddi. Tanfa'u mu'miniina nuun jee. Idan namni isiin fayyaddu mu'mina, nama gartee iimaana qabu ka waa sirraa dhage'u, ka gartee salaata dhiisee ibaadaa dhiisee maallaqa dura dabarsu. Ka maallaqa dura dabarsu. Salaataaf hin dhufne siin jedhu, ibaadaaf hin dhufne siin jedhu. Kiyya maallaqa wali guurrachuu dhufnee bar. Dalagaaf dhufnee bar, salaataaf dhufne. Yoo isaan salaata didanillee danta boo bikka takkas salaannaa yoo hin taanes itti dhiifna. Itti dhiifta. Itti dhiifta. Qad khasira alladhiina kadhabuu biliqaa'i illaah. E warri khasaare, warri hoongawe yawma alqiyaama alaa inna alkhaasiriina alladhiina khasiruu anfusahum wa ahlihim. Lubbuu teetis kasaartee Ilmaan kee dhabdee jaartii tee dhabda. Ibidda seenta jechuudha. Jahannam seenta. Idan si hisaaban hisaabni kee hin jiru. Salaata irraa si hisaaban dura salaanni kee tokko hin jiru. Idan duuba akkam taata mee? Mee khasaaraa laaladhu mee. Idan duuba tanaaf fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Fadhakkir yaadachiisi yaa ergamaa kiyya. Yaadachiisuun tun mu'mina fayyaddi. Tanfa'ul muslimiina hin jenne. Tanfa'ul mu'miniina jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama iimaana qabu fayyaddi. Ka iimaana qabu ka nagayaan taa'ee daqiiqa 10llee taatu 20llee taatu waa caqasu. Yoo gartee Facebook kana dhufe kheyrii caqasu. San fayyaddi. Ka bikka kheyrii dhufee gartee waa caqasu. San fayyaddi. Tanfa'ul mu'miniina jee malee tanfa'ul muslimiina hin jenne. Idan duuba salaanni Yeroo qaba, awqaata qaba. Awqaata kana Rabbii subhaanahu wa ta'aala iskaajuwaala kaayee jira ama 1438 dura jechuudha. Iskaajuwaalaan kaayee Rabbii subhaanahu wa ta'aala irraa dubbate. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa. Salaanni kaanat alal mu'miniina jedha. Kaanat alal muslimiina hin jenne. Alal mu'miniin nama imaana qabu. Irratti waajibu muwaqqat yeroo godhamtee jirtu. Yeroo kaayamtee jirtu. Idan yeroo tanatti fayyadame. Akkuma gartee manaajarri gartee kaampaaniidha. Taayimii irratti yoo ati hin dhufin sin qeebalu. Yoo guyyuu za'aa dabarsaa dhufte ati nama dalagaati miti sin ja'a. Idan wanni cufti on time. Yeroo irratti. Yeroon ifiifuu maallaqa. Ee taayimiin yeroon ifiifuu maallaqa yaa ikhwaanii billah aleykum. Idan duuba nahnu ana wa anta ma'a man eenyu wajji jirra jee ree. Manhaja gartee duniyaa tanarratti karaan lama hin jiru. Karaan tokko karaa Rabbiiti karaan tokko karaa sheyxaanaati. Idan naafi ati karaa eenyuurra jirra ree. Karaa eenyuurra jirra. Amma awliyaa'ullah wa amma awliyaa'u sheyxaan. Amma awliyaa Rabbii amma awliyaa sheyxaanaati. Amma hizbullah wa amma hizbu sheyxaan. Amma hizbii Rabbii ummata Rabbii. Amma hoo hizbii guruuppii sheyxaanaa. Kalaas lameen tanaa ala hin jiru. Amma guruuppii sheyxaanaa amma guruuppii Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Guruuppiin Rabbii warra gartee aakhiraas dhugoomsee duniyaa tanarra dalagatu. Duniyaa tanarra keyrii dalagatu. Duniyaa tanarratti miskiina gargaaru. Duniyaa tanarratti lubbuu isaa tana taa'i nafsiyyaa je'ee qabee control godhee deemuun salaati ibaadaas godhi, rakkataas gargaari, nama kee cinaa dhaabbadhu je'ee gartee qabu. Immoo bikka baaxilitti yoo baasi jaaniin number waanii. Bikka haqaa bikka gartee silaa yawmal qiyaamaa isa fayyaddu hin baasu. Hin baasu. Bikka baaxil bikka kijibaatti baasuun number waanii. Hadaa ma'ruuf beekama. Beekama. Sheyxaanilleen bikka san jira. Jaba boo ati kana bara ati kana jaaniin. Walaakin bikka kheyrii tana hoo bikka silaa yawmal qiyaama akkaawuntii ajaa'ibaa isaa taatu. Ta qabrii keessatti nagaya isa gootu. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. As-sadaqatu jee tuxfi'u harra al-qabri jee. Sadaqaan oowwa qabrii namarraa dhaamsiti yoo ka itti amantu taate. Billah alayka. As-sadaqatu tuxfi'u harra al-qabri. Oowwa qabriin namarraa dhaamsiti jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. As-sadaqatu tudfi'u ghadaba rabbi. Dallansuu rabbii sirraa dhaamsiti. Idan anta ma'a man warra sadaqaa gartee karaa rabbii irra kennatu moo warra gartee namni haana gartee na arkuuf karaa baaxil irra kennatu. Anta ma'a man am kunta ma Allah warra gartee rabbii taate ni kannita yoo warra sheyxaanaa taate karaa baaxil irra kannitaa jechuudha. Idan laabudda yaa ikhwaani khasaaraa gartee yawmal qiyaama akbaru khasaaratin irra hamtuu khasaaraadha ta gartee economic crisis guddoo akka nurra hin dhufne akka nurra hin dhufne duniyaa irrattis kasaarre akhiratti illee kan kasaarre yaa ikhwaani ganda lamatti akkan kasaarre. Akkuma gartee ja'anitti ganda lama namni qooqe ganda lama qooquun hin jiru. Yoo ganda kanatti gartee bashannantee baaxilaan ibaadaa dhiiftee akka feete taatee gurra urattee shanshalata morma kaayyattee yow yow jettee akka warra yow yowii sanitti akka feete taate Facebook kana gubbaa takka footoo gamana ka'a takka gamasi ka'a. Takka kunoo saahibban kiyyaa hojii jee mataa banaa tettee taanii kaan. Nalado saahibban kiyya kan na bira dhufan. Maarree Snapchat irra darba gudaka. Gudaka Facebook irra darba magaalaa gartee ajaa'ibaa tan. Magaalaa fitinaa tan. Hay akkana tatta'anii dubri kun sigalee tatta'anii qullaa gartee tunoo akkana as jirra, arra geelee teenya bira jirra, arra minxiqishoo bira jirra, arra jinnii bira jirra. Oofi ati numa darbi, numa darbi. Yawma alqiyaamaa rabbal izzati wal jalaal arra akkana gootu kana kulli rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nu godhuuf taa'u arguuf teenya, duuba nu cufti arguuf teenya. Idan maa magaalaa tanarra if baasuu feetaati? Maa if baasuu feetaati? Nama kabajaa qabu tokko kabajaa ta'e, safuu ta'e maan eegganne, kabajaa ta'e maan eegganne? Idan haadha akbaru musiibaa, balaa ajaa'ibaa. Balaan tun duuba deemtee deemtee sirra deebiti, deemtee deemtee sirra deebiti. Kasaaraa ajaa'ibaati. Jaalattuu jibbituu, allaahumma hal ballagnaa, dhaqqabsiifne. Himuma nuti wani nurra jiru himu. Sigalee ka fedhutti dalagaa, ka fedhu ni dhiisa. Sigalee wamaa alaynaa illa albalaagul mubiin, dhaqqabsiisuma. Walaakin immoo maadiratan yawma alqiyaamaa maan himina akkan jenne gartee anaa fi adiis itti fayyadamuun nurra dirqama, nurra dirqama. Abbaan fedhe ni fudhata, ka fedhe ni dhiisa. Walaakin immoo laabudda attabliig, tabliig waan jaamaa dhaqqabsiisuun dirqama. Balligh jeen rabbii subhaanahu wa ta'ala, fasda' bimaa tuumar, dhoosi baqeeysiimi waan gartee rabbiin siin jee. Idan dhoostee himuun dirqama. Cinaa qaqqabuun hin jiru, cinaa qaqqabuun hin jiru. Dhoosii himii, ka fedhe haa fudhatu, ka fedhe haa dhiisu. Sigalee dhoosteetuma himu. Idan duuba tanaaniif wal mokoruun, tanaan gartee imtihaana if godhuun, yaa akhi, akbaru musiibaa, bala. Soomanaa as deema dhiisi firraa, maarree biraan jira, geeleetiyya biraan jira fi maarree biraan jiraan laa yanfa'uki, sin fayyadu. Tawbaa gama rabbii deebi'i. Soomanni dhufe ji'i gartee huccuus waan gartee si sattartu uffadhu. Tanaafuu gara rabbii deebi'i jenna. Wajazaakumullah khayr jazaa wa baarakallahu fikum. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.